Wanni irratti qophaa'e daangaa jechoota kan jedhu kana world boundary. World boundary kana basically yaadni isaa jechoota akkamitti adda baafnaa kana jechoota kamtu adda bahaa kamtu walitti maxxanaa. Amma daangaa jechoota kan jedhu kana jidduu banaadhaatu jira. World boundary kan jedhu jidduu banaadhaatu jira. Banaan tuni jiraachuudha moo walitti maxxanuudha kan jettu banaan tuni jiraachuudha moo walitti maxxanuudha kan jedhu sani wanniin isaa hundeen jecha yaada kanaaf. So, walbarsiisaa introduction waa'ee yaada kanaa dubbachuudhaaf waa'ee daangaa jechoota jechuudha isa dhaabbatee haala isaa jalqabaa sana dubbachuudhaaf waa'ee orthographii sirna barreessii waa dubbachuu qabna. Sirna barreessii keenyaa okay. Waa'ee sirna barreessii keenyaa oguu dubbannu faniim jenna fi mooraa syllable foot amma kan irratti xiyyeeffannu faniimumaa fi syllable irratti xiyyeeffanna. Karaa giraamariin yoo laalle morfiim kan jennuun egaa qaama irra xiqqaa kan hiikkaa qabu. Woordii irra xiqqaa jechuudha. Irra xiqqaa kan hiikkaa qabu. Hiikkaanis gosa lamaan jira. Kontantii fi function. Kan qabiyyeetii fi kan hojiidha. Amma achi deebinee jecha jechuun maalii kan jedhuutti deebina. Morfiim agarree morfiimiin kan hiikkaa qabu karaa xiqqaati jenne jecha jechuun hoo maal ta'a? Yoo morfiimiin karaa xiqqaa kan hiikkaa qabu ta'e jecha kan jennu hoo maal ta'a? Jechi hiikkaas qabaatee hima keessatti kan sossoobuu danda'u. Bakka duraa kaa'u, booda kaa'u, jidduu kaa'u. Ani nama yoo jenne nama ani jechuu dandeenya. Inni ijoollee lama qaba yommuu jenne ijoollee lama inni qabaas jechuu ni dandeenya. Bakka buufama jecha sani bakka buusuun yoo danda'amee fi kaan jecha biraatiin. Jecha ollaa isaa jiruun adda bahee barreeffamuu danda'uu isaa kophaa dubbifamuu isaa so wanni kana qaba jechuudha. Jecha yommuu jennu amaloota kana qabaa jechuudha. Jechoonni Oromoo maal fakkaatanii yommuu jennu jechoonni Oromoo compound morfiimni tokko bakkatti jecha ta'e hedduu xiqqaadha. Compoundidha jechi Oromoo. Compound jechuun akkami hidda qabaa, hundee qabaa, dameetu jira. Ichi booda
ani digaloon jeeni clitics root stem affix and clitics jechi tokko waan hanga kana keessaa qabaachuu danda'a jechuudha. Kana keessaa maxxantoota warri jennuun affix warri jennuun kamii kan jiru maxxantoonni kun gosa sadiitu jira. Prefix kan jecha jalqabarra maxxanfaman, suffix kan jecha dhumaarra maxxanfaman, infix kan jecha gidduutti maxxanfaman. Akkasuma inni afreessaa circumfix kan jedhaniin kan duraa fi boodatti maxxanuun jira. Jechi tokko akkama afaan keenyatti hin deemin yogguu jennu hiniin sanis kophaadha. Deemiin kophaa jira. Niin takkaas boodaalee dhufti jechuudha. Warri kasiisan warra circumfix jedhaniini. Maxxantoonni kun affixes maal keessa dhufuu gosa lama jira. Inflection kuni maal godhanii kaatagorii jechaa hin jijjiiran. Kaatagorii jechaa hin jijjiiranii isaan kun declensionii fi conjugation kan jennuun qabanii declension kan jennuun maqootiidhaaf maqaa amma diimoo yogguu jennu decline godhe jechuudha wanniidhaaf lakkoofsaaf. Conjugation kan jennu verbii fi deeme, deemte, deemne, deeman kan jennu kuni conjugation ta'a jechuudha. Jarri kun egaa affixii inflectioniiti jechuudha. Maxxantoota inflection garsiisanii jechuudha. Kan biraa maxxantoota derivation garsiisantu jira. Derivation yogguu ta'u kaatagorii jechootaatu jijjiirama. Kaatagorii yogguu jennu egaa kan maqaa ture goosii ta'a verbi ta'a jechuudha. Kan adjective yookiin pronoun ture noun ta'a yookiin immoo verbi ta'a jechuudha. Diimaa jennee diim jechuun isa pronoun maali adjective diimaa wanni isaa agarsiisa bifa isaa agarsiisa. Diimeessi yoo jennee goosiitti verbitti jijjiirame Esiin kun egaa amma inni asitti wanni keenya kun isa derivation maxxantuu derivation jechuudha. Diimadhu yogguu jennus akkasuma diiminarraa gara verbitti jijjiirame adhuun kun kan wannaati jechuudha. Affixii derivation jechuudha. Diimina yogguu jennu immoo maqaa ta'a adjective irraa gara noun jijjiira jechuudha. Inaan kun egaa kan affixii maqatti jijjiira jechuudha derivationii ta'uu isaati. Okay. Digaloo yookiin rarraatuu kanneen jiru clitics. Cliticsiinoo garaagarummaan isaanii maali affix irraa? Clitics kuni jedhee digaloo yoo beektan ta'e mukarratti mayiru tokko jira naannoo keenyatti. Muka sanyii isaan tahin akkanumatti damee mukaa tarraan mayiree biqilu wanni garagara gosa gosaa qabu. Dhandhamni isaa, bifti isaa, onneen isaa garagara. Ammoo mukuma san irra dhaabbatee biqila. Clitics wanni saniitiin fudhadhe. Hogguu dubbannu walitti dhaabnee dubbanna. Warra cliticsii kana akkuma warra affixii sanitti hundee jechaatiin walitti dhaabnee dubbanna. Jecha lafa jiru walitti dhaabnee dubbanna. Yoonii fi cliticsiin kun warra duubaa tahanii sagaleen isaan duraa dheerachuu qabdi. Amma
kan manaati harka namaati oguu jennummoo nama jenneeti tii boodaa saniif jecha dheeressinee harka namaati jenna jechuudha. Shanyii fi unkaa jechoota itti rarra'anii hin jijjiiran. Jechi isaan itti rarra'an sun homaa irraa hin jijjiiramu. Hiikkaa ifii qabu. Hiikkaan isaanii hiikkaa reefu jenne san content odoon ta'in hiikkaa functional qabu. Amma harka namaati yommuu jennu wanni agarsiifti. Qabeenya agarsiifti. Possession san agarsiifti. Ollaadhaan addanii bahan. Amma qoma miilaati yommuu jennu amma miilatti maxxantee jirti miti qoma miila namaati jechuu dandeenya. Boodatti dabruu dandeessi. Ollaadhaan addanii bahan jechuudha. Hima keessa ni sosossohan akkuma ollaan adda bahan jenne kana. Seerri amma qabnu waan kanarratti maal jedha? Seerri ortoogiraafii keenya isa kana akkamitti ibsa? Seerri qubee afaan keenyaa wanni jiru tokko akkuma dubbannutti barreessinaa jedha. Jara kana addanii baasaa akka dubbannutti barreessinaa yommuu jennu kana addanii baasaa. Rarraatoota kana critics warra maxxananii fi warra maxxanneetu jira. Rarraatoonni kan maxxanuu fi hin maxxanne. Dogoggora yookiin ambigiitii fiduu moo hin fidan. Maxxansuu fi adda baasuun ambigiitii ni fidamoo hin fidu. Amma gaa warra duratti maxxanfamu yoo laalle amma oguu barreessanii yoo laaltanii jechoota kana as gad haa hin na arke oguu jennu ni dhufa nu yaaman ol ka'e oguu jennu ni maxxansina moo adda baafnee barreessina. Kan jiru amma daangaa jechoota oguu jennu inni irraa dubbannu. As kanni gad taa'e haa deemu hin deemin amma asirratti adda baaseetiin kaa'e. Waliin maxxansanii warri barreessus ni jira. Akkam haa goonu seera tokko qabaachuu qabna. Waliin maxxansanii barreessuu fi adda baasanii barreessuu irratti jechuudha. Maaliif? Sanammaa itti deebina. Rarraatoota maxxanfanii fi kaan kan jennu kana keessatti maxxantoota duubaa warra single faniim ta'anii jiru. Single faniim faniim tokko ta'ee amma faa na saan kun faniimi miti. Faniim ta'anii ammoo morfiimi isaan sagalee hiikkaa qabu. Fakkeenyaaf kana jennee faayotti ilaale kanaaf jenna. Isa kanarratti dheerina kanarratti dialectical garaagarummaan dialectii ni jira. Amma akka amma yaamamatti harangee dhihaatii fi tuulama hanga tokko keessatti kanaaf kan jennu kana kanaaf homa jedhani. Kanaan kan jennu kana kanaan homa jedhani. Kanaas kan jennu kana kanas homa jedhan jechuudha. Dheerinni kuni dialektiidhaan garaagarummaa qaba. So jarri kun ammoo warri sagalee takka takkaa kuni maxxanfamuun dirqama gaa. Maaliif kophaa isaanii akkatti dubbifamanii qaban. Hiikkaallee yoo qabaatanii ammoo kophaa isaanii akkatti dubbifamanii qaban. Rarraatoota maxxananii fi kaan maxxansuu moo rarraasuu. Amma jarri kun egaa jarri asitti aanu kuni warra saniin adda. Amma jarri kun icha, illee, irra, itti, ittii, iyyuu, uma, sagaleessitoonni yookiin vaawulsi isaan dura jiran kuni
yommuu barbaachisa seenanii yommuu barbaachisan yommuu barbaachifne seenan akka effentatiif jechuudha. Jara sana qarqamuudhaaf kan seenan jechuudha. Amma saree jennee saricha jenna. Saritti jenna. Saree jennee saruma jenna. Saree mayyaan amma karaa wanniidhaatitti. Daalaktii kibba bahaa keessaa naannoo kam akka ta'e sirriitti hin beeku isa kanan dabalani. Isa jiru maqaa jiru akkuma jirutti dhiisanii maa qofa irratti dabalan naannawa sanitti. Sareellee kan yookaan amma sareellee uma jenna saree illee jedhanii warri adda baasanii barreessan jiru. Saree iyyuu jedhanii iyyuu jedhee warri kophaa barreessu jiru. Amma sareerra saree irra amma kun garaagarummaa qaba. Sareerra kaaye yommuu jennuu fi saree irra kaaye yommuu jennu hiikkaan isaa garaagara. Amma saree itti sareedhatti sareetti saree itti sareedhatti kanne yookiin sareetti kanne jechuu fi saree itti kanne yommuu jennu hiikaa garaagaraa qaba jechuudhaaf. Rarraatoota maxxananii fi kaan ammallee maxxansuu rarraasoo wayyaa keessattuu jarri sadeen kun raatiitu hedduu wanni qabu falmisiisoodha. Amma dogongora fidu ambiguitii fidu boruun jabaadha. Amma kana yoon akkana kadhame akkam jennee dubbifna. Jabaadha jennamoo jabaadha jennee dubbifna. Boruun jabaadha yoo jenne boruun san nama jabaa ta'uu agarsiisa. Boruun jabaadha jechuudhaaf akkana maxxansinee katabuu qabna gaa. Maaliif dhaa akkatti jabeessu hin jiru. Biyyaan jiraadha. Biyyaan jiraadha. Yoo kan adda baasuudhaaf ammoo yoo adda baafnee katabne biyyaan jiraadha jechuufi biyyaan jiraadha. Nama hayyuu beekamaa jechuudha. Kitaaba qaraati. Kitaaba qaraati jechuun qara'uu jechuun dubbisuu jechuudha. Naannawa keenyaaf naannawa wanni kanatti kitaaba qaraati. Kitaaba isa duraati jechuudhaaf. Ifumaa dhamaati. Hidda dhamaati. Dhamaatiin kun egaa amma dhama'uu sanii agarsiisaa. Dhamaati yommuu jennu isa kaan agarsiisa jechuudha. Kana lameen adda baasuudhaaf yootii irraa baafa. Amma karaa mucucaatu. Karaa mucucaatu irraa numayse yoo jennummoo karaa mucucaatu irraa numayse jenna. Isa kanatti karaa mucucaatu irraa numayse. Karaan san inni mucucaata. Mucuca karaa saniitu deemuu nu dhorkee irraa maqne jechuudha. Karaa mucucaatu akka malattiin eeganu karaa mucucaatu irraa numayse. Karaa mucucaatu isaatu irraa numayse jechuudha. Karaa mucucaatu irraa numayse. Mucuca saniitu karaa irraa numayse jechuudha. Asitti namatu irraa numayse asitti mucucaatu numayse jechuudha. Nama maraatu fi nama maraatu jechuun namicha maraachuu deemu jechuudha.
Kanammoo nama maraatu guyyanne nama mara jechuudha. Kana lameen adda baasuudhaaf tuu kophatti barreessuu hayyuun dhiibutti jira jechuudha amma. Egaa ulaagaalee warra kiliteeks kana ulaagaalee maxxansanii barreessuu fi adda baasanii barreessuu danda'uudha. Jechuun kophaa dhaabbachuu danda'uu fi danda'uu dhaba isaa ulaagaalee lafa jirantu jiru. Ulaagaaleen sana gara 12 lakkaa'uun amma. Amma gara jalqabaatti deebinee yoo laaluu barbaanne asitti hogguu dubbannu walitti dhaabnee dubbannaa sagaleen isaa dheerachuu qabdii jennee ifama onni san guututti hin keenye. Kana amma hangana wanna jennee gara mariitti deebina na fakkaata kun ni hubatama. Taraa kan nu jijjiira. Ole. Mul'ata ree amma mul'atu? Ni mul'ata. Ni mul'ata ani wanni harkaa. Baay'ee hedduu bareeda. Mee bakka ortoogiraafii jedhu sanitti yoo deebine achirraa yoo jalqabne yaa. Ortoogiraafii sirna barreessii ka jedhu kana ortoogiraafii fi fonetik alfaabeet waliif haallaadha actually. Ortoogiraafii akkuma tuyyuu keette coroortoo qubee coroortoon barreessuu ka jedhutti hiikanii coroortoo qubee sagaleessituuf keessaa hin qabne dheeressituu fi gabaabsituu jabeessituu hedduuf keessaa hin qabne garuu kama qubee barreeffamaa fakkeenyaaf afaan calcallii keessatti ortoogiraafiitti gargaaramna qubee coroortootti gargaaramna afaan immoo fonetik qubee sagalee qabu immoo qubee fonetik alfaabeetiin gargaaramna. So garaagarummaa ortoogiraafii fi fonetik qubee sagaleessituu jidduu jiru akka gaariitti osoo adda baafnee natti tola. Foniim ka jedhu kana qaama sagalee ka jedhutti hiikanii morfiim ka jedhu immoo qaam jecha ka jedhutti hiike. Qaam jecha hiikkaa qabdii garuu qaama jechaati. Morfiim ka jedhu immoo sagaleedha garuu qaama sagaleeti. Okay. Yeah. Akkasitti bareeda akkasitti hiikkachuu dandeenya. Amma waan biyya keessatti akkamitti hojjetamaa jira taabban biyya keessaa asitti hin argannu beekta rakkoon isaanii. Tole. Wanni isaa ortoogiraafiin dhugaadha wanni gosa sadiitu jira amma wanni kan jiru tokko alfaabeetikal kan amma sagalee barreessu sounds kan barreessu vowelii fi konsonantii adda baafnee kan barreessu honi alfaabeetikal kan ammoo warra vowelii fi konsonantii warra kaanii barreessan kana wanni jedhaniin
syllabaries yaanini alpha syllabaries ni yaanini amma abugida yaanini wamma kan saamiyaan sanirraa fuudhanii maaliif vowel fi consonantiitu walirra jira. Complete wanni miti, complete syllabary miti. Bakka gariitti consonantiin kophaa ni barreeffamti waan ta'eef amma kan saamiyaan kunii fi kan hindiitii fi kan warra garii akkas alpha syllabary warra jedhaniin kan. Kaan logograafii kan jedhaniin kan jechi barreeffamu. Jecha odoo hin ta'in actually morfiimtu barreeffama. Amma kan warra chaayinaa fa'aa morfiin barreessan. Morfiin jechuudha akka barreessan. Osoo keenya dhugaadha alfaabeetikaalii kan sadeen keessaa nuti kan alfaabeetii fudhanne jechuudha. Gaarii jechoota hiikaa sagalootaa sana wanni ta'e kan standard ta'e qabaachuun gaariidha, barbaachisaadha. Tole. Kanumarratti na hoffolti irra deebuu kiyyaa fi amma afaan Oromoo gosa afaan calcalliiti moo afaan amma xaaliyaanii yoo fudhanne calcalli. Afaanonni calcallii ta'an jechuun ortograafiin barreeffaman. Afaan Ingiliffaa amma yoo fudhanne highly phonetizedidha. Dubbatanitti hin barreessan. So amma afaan Oromoo afaan gosa afaanota calcallii keessa jiramoo gosa afaanota gadi fagoo jechuun highly phonetized ka ta'e keessa jiru ka jedhullee kanas kaasuun gaarii natti fakkaata. Marimaaf akka transparency jedhaniini amma afaan keenya sadarkaa jarree hin barre malee afaan irra transparency warra Finland jedhan. Finland amma fonetikii keenya kuni fonetikiin hedduu callaan amma wanni kilabii linguistiks keessa beekamu kan warra Finland jedhan. Ammoo keenya callaan silaa keenya kana. Xaaliyaanii irrallee keenyaatu irraa wanni bara 1 to 1 almost sagaleenii fi wanni katabamu 1 to 1 hin jijjiiramu. Yoo jenne immoo aawuma wanni keessatti akka afaan Ingilizii keessatti akka ta'ee yommuu takka ta'ee yommuu takka ta'ee akkasitti hin jijjiiramu. Wanni tokko katabbiin takka sagaluma takka bakka buuti keenyatti. So transparency keenya jira. Odoo amma beekamee jarree sadarkaa wannaatiin beekame. Ka fakkee isaaniifuu ta'uu ka Soomaalii caalallee keenyatu irra transparenti beektu. Soomaalonni dhiqoon dura fudhatanii obeema laatiin tanaanii barreessanii ammoo waa garii baawul garii gabaabaa katabanii dheeraa godhanii dubbisanii konsonantii garii tokko katabanii jabeessanii dubbisan. Akka amma nuti fi katabnee fi takkaan katabneeti fi jennee dubbifna beektu. Dr. Dhalaawwan waan akkasii wanni godhaa ture dhiyeessaa ture. Amma kana moo jennu kana moon sani lama qabdii miti. Inni moon biraa waan hin jirreef moo tokkuma goonee akkasitti yoo dubbifne ni tahaa kan jedhu qaba. So transparency hir'isa jechuudha goonii fi akkas ta'e. Yoo keenya hedduu transparentiidha. Waan isaaf kireeditii wanni qubee teenyaaf kan namuu qabdu. Tole bakka yaa abbe. Amma kuni yaanni amma ka'e kuni tokkoffaa baay'ee bareedaadha. Baay'ee rakkoo guddaan afaan Oromoo keessatti barreessuu afaan Oromoo keessatti rakkoo guddaan tokko word boundary kana wallaaluudha yookiin immoo daangaa jechoota akkuma feenetti barreessuudha.
akkuma nutti fakkaatetti barreessuudha. Kanarratti amma namoonni maal jedhu akka dubbannutti barreessinaa jedhu. Akka dubbannutti barreessinaan kun guutummaa guutuutti ta'uu hin danda'u. Bakki itti ta'u jira, bakki itti hin taane jira. Kanaafuu akka dubbatutti abbaan fe'ee afaan fe'uu akka dubbatamutti hin barreeffamu. Waliigalteedhaan, konveeshiniidhaan, waliigalteedhaan wanti barreeffamu suni barreeffamuu danda'uu qaba. Maaliif iddoo tokko tokkotti amma fakkeenyaaf isinii fudhadha. Yoo FIB tokko laaltan oduuf odeessaalee moo oduuf odeeffannoo kan jedhu qaba. Oduuf odeeffannoo jedha. Akkamitti barreessa seetan? Oduuf faata akkuma barreessa itti maxxantee jirti. Amma asirratti jedhamuu barbaade oduu fi odeeffannoodha wanti kun. Oduuf odeeffannoo jechuun hiika biraa qaba. Tulluuf tolaa yoo jenne, tulluuf tolaan faantuni kophaa ishee yoo dhaabbattu hiikni ishiin qabdu walitti qabsiisuu odoo hin ta'in akka benefaaktiif wayii taati. Benefaaktiif jechuun akka waan faayidaa nama saniitiif dhaabbatte. Siifin dhufee tulluuf tolaan akkas hoo jennu wannoo wayii qabdi. Benefaaktiif faayidaa saniitiif dhaabatte. Walitti qabsiisuu miti jechuudha. Bakka bakkatti immoo maal agarraa? Tulluu fi tolaan jedha. Fi kana amma immoo lama godha. lama godha. Faa kanatti aansee lama godha. Itti maxxanseeti an jiru amma kun. Maaliif yoo jedhe akkanattan dubbadhaa jedhe. Akkanattan dubbadhaa jedhe. Laala amma ka. Faan kuni kophaa dhaabbachuun jira. Takka qabachuun jira. Lama qabachuun jira. Itti maxxanee jira jarri lachuu. Kanaafi akka dubbannuttis guutummaa guutuutti hin barreessinu. Akka barreessinuttis guutummaa guutuutti hin dubbannu. Kanaafi sammuu keenya keessa waan jiru maali? Nuti amma aloomorfii miti kan nuyi barreessinu. Aloomorfii miti. Aloomorfii jechuun firsagaa jedhame amma firjecha jedhame. Firjecha jechuun jechoota maalin morfeemota variants of the same morpheme. Isa akkam jedhee akkan ibsutu amma naannoo jechuu itti afaan Oromootti ni miti naannoo baay'ee hojjechaa jiru waan ta'eef. Kanaafi wanta akkasii kanarratti word boundary kun tokkoffaa addaa ba'u, lammaffaa fiin kun dheerateeti moo gabaabbatee barreeffama kan jedhullee adda ba'uu barbaachisaa ta'a. Kophaa jira moo vaawulii tokko qabaan jedhu kunillee barbaachisaa ta'a. Kuni amma kan maal keessatti ilaalama walumaa galatti ortoogiraafii akkamitti barreessina sirna barreessuu kana keessatti waan laalamuu qabu waan baay'eetu jira as keessa kam jedhee akkan kame kaasu na dhibee warri ammaan dhiyaate kuni very few examples amma dhiyaate kun rakkoo baay'eetu jira. Kanaaf egaa mee amma waan ammaa dhiyeessite kana yaada wannoota irratti nu qabsiisi wannumarratti asumatti nu dhoobito achirratti yaada kennina. Achirratti yaada in detail tokko tokkoon kana kuni kanaan jedhu immoo kennina. Hanamma nu dhiyeessite kana maa tokko tokko yaadachuu hin danda'u waan ta'eef akkasan nu godhi kanuma jechuun barbaada.
afaan oromoo